لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أفضل الصلاة وأزكى التسليم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم بتحية الإسلام. Akkuma san obboleeyyan kiyya, waan gabaabduu gabaabduu wal yaadachiifna insha Allah. Yeroo kanaan wanni seeneef illee namni rafutti jiraa ni beeka. Yeroon kun gammachuu, yeroon kun naasuudha. Duniyaa tana Rabbiin keenya وتلك الأيام نداولها بين الناس. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Siiraa rasuulaa wayii dubbise. Wallaahi garaan kun na bulluqaa'e. Hirribni na dide, dhibee natti ta'e. Yeroo viidiyoo hedduu irra deebi'ee ilaalu zamana kana keessatti maaliif akka waraabee ani mirqaanee akkasitti gad dhiisu natti dhagayame. Yeroo zamana kana akkaataa itti dubbattu si dhibaa bara. Waa baay'ee yeroo argitu. Yeroo jireenya kana argitu. Wallaahi ijoollee Falastiin takka arge. Zamana kana keessa jiraachuu wallahi. Warri nagayaan qabrii boqate wallaahi. Kamitti hirribni nama qaba abmoo? Wallaahi. Osomaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam deebi'e akkaataa ummanni isaatti jiru kana arge maal fayyada yaa? Akkaataa ulamaani amma itti jiru kana osoo arge nabiin keenya deebi'e. Rasuulummaan keenya jiruu duniyaa tanarratti deebi'ee osoo ilmaan Falasxiin tana argee maaluma nuun jedha wallaahi. Lafeen keessaa dhaadhi daa'imman sana. Lafeen duyda keessaa baatee ijoollee san waan nyaattu dhabde. Maasuu waa barachuu dhabne maal qaba? Akka wadala har'a nyaannee marafne osoo siyaasaa addunyaa kana barachuu baannee akka wadala har'a nyaannee marafne maal qaba? Zamana kana moo? Zamana wadalli harree keessa jiraatu malee zamana ilmi namaa keessa jiraatu ni wallah. Zamana kijibaan jiraatan. Ijoollee san waan nyaattu dhabdee, haati waan nyaachiftu dhabdee, wallaahi tastaqrib maadiri akkaataa itti wasafu wallaahi maal maal akka dubbadhu na dhibee bara. Maal akka dubbadhu na dhibe wallahi. Jiruu kana caala warra qabrii jiru caala wallahi. Ummanni Islaamaa ilmaan teenna nyaachifnee rafaa jirra kunoo nagaan. Maal jechuudha? Ka ulamaa'iin qadiyyaa ummata kanaan dubbanne daa'imman lafeen keessaa yaatee waan nyaattu dhabde. Ashangulliitii taanee bara ashangulliitii wallaahi. Ashangulliitii. Maa dhalannee yoo walumaa osoo dhalachuu baanne eega dhalannellee osoo waa takka arguu baanne lafuma qotannee jiraanne faqat. Intaha qadiyyaan teenna bes. Intaha qadiyyaan teenna faqat. Qadiyyaan teenna qiimaa hin qabdu, qiyamallee hin qabdu. Wallaahi billaahi. Yaa yaa. Wallaahi. Ana. Qadiyyaan teenna wallaahi hin dhumatte akka malee dhumatte. Zaman islaamni kufee lahdii keessa jiru keessa dhalanne birrii hin qabnu, aqlii hin qabnu, dandeettii wayii hin qabnu, takkattiin nu dandeenyu wal arrabsuu faqat. Waan ijoollee tana nu gubu yoo dubbannu bara daa'imman Falasxiin tana. وإذ استنصروكم في الدين فعليكم النصر. Yoo nuu birmadhaa isiniin jedhe ummanni islaamaa birmadhaa fi jedhee bar rabbiin kaleessa. انفروا كفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. Wallaahi isin ummata islaama jedhu yoon barana rabbi nagaha baatan nagama isin. Wallaahi rabbiin kenna rahma qabeessa mayyu. Akkuma aalamatti xiqqarraa haga guddaa keessanitti wallaahi. Obboleessa tokko gara na boba'e wallaahi. Luuyni lamiin irraa murame jedhe harki kunillee caccabe jedhe mana yaalaa mustashfaa shuhadaa ul aqsaa beeytu lahiyyaa keessa ciisa. Obboleessa du'eef itti fidanii deemi jedhe. Na dura deemte jedheeni bara deemi. Ahbaaba na dura fe'ate kullitti qabritti naa himi jedheen nullee dhufaa jirra. Eyna eyna wallaahi. Maafi. Hin jiru gammachuun. Daa'imman lafeen keessaa yaatee hin taane walla. Warri kutbaa masjidaa godhu waan Falasxiin hin dubbatu. Nu fixaa jarrummaan nu dhaabatte ammoo. Ani qiimaa maal qaba ani wallaahi billaahi qiimaa hin qabu ani yaa Rabbi. Maal argan waa ibaa takka kijibaa fi. Wal arrabsuu fi wal jibbuu malee, wal waanyuu malee, wal xiqqeessuu malee maal harkaa qabna bes. Hamilee wayii kuffisuu, wal ajjeesuu. Hay Falasxiin. Islaamaan lafa jedha seetee lola seente. Islaamaan lafa jira seetee lola seente. Ana waluma hime namni hin jiru. Yaa Rabbi yaa Allah. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Guyyaa sun hin jiraame yaa Rabbi. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. حديث رسولان منا isin irraan bareedu amma wallaahi alcaziim hin bareedu. Isin irraan bareedu da'waan amma nu isin nu nurraa da'waan maafi. Ebalu da'waa godheef haa jedhamuufi malee akkuma addunyaatti wannummaan isin da'waatti gootan hin jiru hin jiru. Atillee ka da'waa gootu du'a ka si jalaa dhageeffatullee du'a kalas intahaa qadiyyaan teenna. Alladhiina qaala lahumun naas. Aayanni tun Falasxiin irratti yoo buute jedheen danda'an. Wallahi inna naasa qad jama'uu lakum fakhshawhum. Fazaadahum iimaana haga ammaa maal jedhan waqaaluu hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. يا رب edana kana edana gammachuu keennaa godhi yaa kaaliqa samaawaati wal ard yaa kaaliqa alkawn. Akkatti garaan itti na bobayu anaa kana taa'uu dadhabee bara jala taa'uu dadhabee laayivii dhufe yooma bobaya kana laayiviin kun narraa buqqiseef wallahi. Garaan kun na bobayee na bobayee taa'uu dadhabee laayiva dhufe wallaahi alcaziim. Yaa kaaliq alkawn. Bara ilmii qara'anii ilmii guddaa bal'isanii achi aalima siin jechuun bar laa qiimata laka aalima aalimul ummaa wayta taate wayta qadiyyaa tanarraa ati dubbatte aalimul ulmaadha wallaahi. Sagalee tiyya ta shiroo nyaadhu tanaan osoo dubbate dubba haga ani gubadhu. Ulamaani kuun gubate wa uqsimu billaahi qadiyyaan tun yoonaa isin jirtu jijjiiramtee jirti. Isin ummata Nabi Muhammad fakkaachuuf moo laa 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 laa. Wallaahi ummata Nabi Muhammad fakkaattan ummata Banii Israa'el fakkaattan isin. Hedduun keessan. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل إذ قالوا لنبي لهم بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليكم القتال تولوا إلا قليلا منه والله عليم بالظالمين. Kasiimira eega Masjidul Aqsaa namni har'a nu dhufe ikwaan hin jenne isin. Akkasii bar. Akkasii bar ikwaanii jettee bar baniin Israa'el illee gaaf dur bar. Inna Allaha qad ba'atha lakum xaaluuta malikaa. Xaaluuta malikaa. Isin maal jettan? Ikwaan hin jenne? Annaa yakuunu lahul mulku jette jarrillee. Wa nahnu ahaqqu bil mulki wa lam yu'ta sa'atan min al maal hin jenne? Isinillee ikwaaniidha. Way lola nuun mari'atte hin jenne? Wallaahi akkatti isin wal fakkaattan banii Israa'ilii. Isin ummata Nabi Muhammad ufiin hin jedhinaa ummata banii Israa'el jedhaa akkasitti bareedaa dalagaan akkasitti bareeddi. Ummata hamturraa yoo dhooggan hamtutti deemu daqiiqaa daqiiqaan ummata Nabi Muhammadii miti ummata banii Israa'el. Wallaahi billah. Ummata urga dhalatee zinamarraa dhooggan zinamatti deemu ummata banii Israa'el malee ummata Nabi Muhammadii miti alayhi salaatu wassalaam. Eyna yaa akhi. Mataa nun duuchinaa, mataa nun dhukkubsinaa. Qadiyyaa Falastiin maalirree, Rabbii kiyya, yaa Ilaahi, yaa mootii ardassama, ummata akkanatti wareegamee, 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 wareegamee. Wallaahi billaahi, sharikaan Ameerikaa, sharikaan Ingiliz, sharikaan Faransaa, sharikaan Jarman, sharikaan Ayirooppaa kulli meeshaa itti feetee Israa'ilii wareeysiftee, ummata kana lafarraa dhabamsiiftee, makroonaa tokko seensisuu fi dadhabee, Islaamni ana ummatu Nabi Muhammad alayhi salaatu was kadhaab. Wallahi wallahi kadhaab thumma kadhaab thumma kadhaab watilileen kadhaab. Haqan jaalattan hedduun keessan isinii miti, miskiina anaaf sillee waa harkaan qabdan. Maali siyaasaa jechuun? Maali siyaasaa jechuun? Namni Islaamaa tokko waan siyaasaa addunyaan keessa jirtu, waan Islaamaa yoo hin dubbanne, laa qiimata lahu walaa qiyam. Sholoqoo keessa deemee waan ganda keessaa haasa'uu qofa. Laa qiimaa kun waan gandaa, waan maalii, waan maalii, waan qadiyyaan Falastiin qadiyyaa teeti, qadiyyaa tiyya jaalattee jibbite. Alhamdulillahi alaa kulli haal. Zamana kana keessa illee jiraanne, baga jiraattanii du'aayii kadhaa fi agasuma qofa isin gaafachuu fi wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Naa jiraadhaa, ulfaadhaa. Ila Faaxumaa mucattii tana qofa ijji as keessaa na argiti, laal, Faaxumaa Abaa Ubeydaa ofirraa qabdi. Na'am, hay dubartii garii isii meedha. Abaa Ubeydaa achirra kaayatte wallaahi. Kuun Ifreem Taamiroo irra kaayatee dhufa. Isiin Abaa Ubeydaa achirra kaayatte wallaahi. Sajjil taarik wala haraj. Gazzaa keessatti takkaa maqaan Abu Mus'ab hin dubbatamne. Maqaa Mubaarak Musammattu dubbatame, abboo warra Gazzaa. Qiyaamaallee Rabbi akkasii si haa dubbatu, abboo. Baay'ee gammade ani. Suuraa Mubaarak Musammaa fuudhee warri Gazzaa mul'ise. Suuraa ulamaa aan jiru bara jiran. Suuraa Mubaarak Musammaa dubartiin Gazzaa mul'ifte wallaahi. Ka waanye haa waanyu, ka jibbe haa jibbu. Taariinyi kee achitti sii sajjalamee jira, mucaa fudhu. Akkuma jarri ol fuudhanitti suuraa kee Rabbi olillee si haa fuudhu. Hagana isinin jedha, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ila liqaa, warri zannii natti qabdan afooyinaan la. Ila liqaa.